Soomanaan alattillee akkuma durii sanitti jabeessaa ammallee. Soomanaa fi soomanaan alattillee akkuma durii sanitti jabeessaa. Hin irraanfatinaa. Akkuma durii sanitti gartee akkuma soomana keessa tajaajiltan sanitti hin irraanfatinaati. Yoo harkaan waan gootan dhabdaniifi assalaamu aleykum haadha ebalu je'i, assalaamu aleykum abbaa ebalu je'iti wal dubbisi gartee. Jibbansa keessa bu'aan hin jiru. Jaalala keessa bu'atu jira. Jaalala keessa faaydii gudda jira. Nama dalagaa qabate tana itti fufe Rabbi isin haa taasisu. Isin hundaa Rabbi isin haa gammachiisu. Iida kana ka gammachuu Rabbi si haa godhu. Aamiin je'i mee ofitti hin laafini. Aamiin je'i mee. Aamiin Aamiin je'i mee. Isin hunda Rabbi ammatti isin haa gammachiisu. Homa Rabbiin gaafattan dhiheenna kanatti natiijaa teenna ta Ramadaana keessaa aboo akkuma soomni kun bahen hundi keessanuu Rabbi isin haa milkeessu. Waan soomana keessa kadhatte ammumarraa argachuu eegali abboo. Sirraa hin fageessin, beellama itti hin qabini, Rabbiin gartee akka keenna facaafatu, akka keenna gartee gara murattaba hin eeggatu, ji'a hin eeggatuumi. Kun fayakuun jennaan ammuma sii tahuu dandaha bar Rabbi. Itti hin eeggatu. Mee namni itti walii haa galu hin jedhu. Kaazinan isa bira jira. Badhaasni Rabbii ammuma harkarratti Rabbi si badhaasa. Isin cufa harkumarratti Rabbiin isin haa badhaasu abbo. Waan soomana keessa kadhanne amma itti gahaa hundi keessanuu. Anillee du'aa'ii hooma keessaa milkaa'ee anillee milkaa'ee warra jiru Rabbi isin haa taasisu aboo. Anillee waan sooma keessa naa kadhatan san naa qeebalamee jira. Anillee milkaa'ee bakka deemuuf gahee jira. Duniyaa argadhee jira. Hayxi namaa naa ta dura ta namarraa galtee qabu naa galtee jirti. Ta madaamin na dhooggate naa galtee jirti. Ka dalagaa madaamin na jabaatte naa laafee jira. Ka dalagaan itti hammaatte narraa jijjiiramee jira warra jettan Rabbi isin haa taasisu aamin jemee. Warra rakkoo Warra rakkoo himatuu miti warra gammachuu himatu rabbi si haa taasisu. Mee namni gammachuu himattan mee namni gammachuu himattan soomana kana keessa du'aa'iin isinii kadhanne qeeballee ka ummaan tee sii fayyite ka yaanni kee xiqqoo isii sii guutamuu fi tartiibni sii qajeelee qalbii keessa gammadde ka gufuu gufaanni xiqqoo si jalaa ka'uudha fi tartiiba argattee du'aa'ii teenna ta soomatiin mee lakkoofsa 2 dhayi warri yaanni sirraa gale warri qalbiin kee si gammade xiqqoo isii warri haati tantee ta dhukkubsattu sii fafayyite qalbi ka sirraa jijjiire ka sii laafte ka gartee naa laafte jettu mee mee hin laallaa tartiiba du'aa'ii keennaa mee namni xiqqoo garaagarummaa waan duraanii irraa qabdu garaagarummaa aafiyaa keetii garaagarummaa mashaakila keetii garaagarummaa jaarsaa jaartii keetii warri qabdu mee warri tartiiba argaa jira irratti naa dabalaa warri jettu mee tartiibni naa mul'atee jira inshaa Allah rabbi ammallee naa haa milkeessu taaftellee rabbi naa haa guutu du'aa'ii soomanaa irraa hedduu gammade rakkoon hedduu tanatti dhadhaabatte narraa hara galfatte lubbuun kiyya ka tasgabbii dhabe na tasgabbaahe ka warri jettu mee na tasgabbaahe maasha Allah nama heddutu fayyadame kaa du'aa'ii irraa ijoollee teenna nama heddu bu'aa argate aboo taaftellee rabbi isin haa alhamdulillah jettu samiiran heddu jijjiirama heddu jira jedhaa jiran hawaasni maasha Allah tabaarakallah aboo rabbi taaftellee isinirra haa jijjiiru amiin jedha amma taaftellee rabbi isinirra haa jijjiiru natiijaa argitanii mi ijoolle waan dalagaa baatan soomana keessa natiijaa argitanii mi mee amma alhamdulillah jee rabbi si haa dabalu taafte si haa dabalu alhamdulillah jee mee alhamdulillah jee mee taafte si haa dabalu kaaliqni natiijaa argitee mi itti shakka bonaa ganna waliin hin deemu jechi rabbii jechuma rabbiiti bonaa ganna wajji hin deemu Qaalin Rabbii, biyyi beelahee, biyyi dheebotee, biyyi rakkatee, roobni didee, roobee, waadaa inuma guuta Rabbi akka ilma namaatti miti tana rakkadhe jechuutti hin qabu. Rabbi Alhamdulillah jedhi natiijaa argatte tana ta gammachuu Rabbi sii haa godhu. Rabbi sii haa dabalu ammallee. Yaa warra tartiibni naa mul'ate homaan je'u gartee du'aayin tiyya afaan naa godhatte warri jettu Rabbi sii haa gammachiisu ammallee. Alhamdulillah jedhi Rabbiin namaa dabala. Yoo isin na kadhattan isinii dabala jedhe ni'iman takka je'an dawaama ka nama na biratti taatu qananiin takka ka nama bira turtuun Shukrii qofaan Rabbi nama bira tursiisa je'an. Yoo Rabbi shakarte qofa Rabbi si bira tursiisa qananii sii kenne takka yookaan yoo hin kaati. Yoo fayyallee jijjiirama argite alhamdulillah je'i. Yoo xiqqoo mashaakilli sirraa kaffafes alhamdulillah jedhi. Dabaltii hin barbaanne Rabbumaaf gaafadhu. Waa dabalachuu hin feene Rabbumatti furmaata wayii hin feene yaa Rabbi alhamdulillah yaa Rabbi na furi yaa Rabbi si malee gara biraa hin qabu. Warra soomana kana keessa waan Rabbiin gaafate natiijaa argate ati cufti Ka waraqaan kee si jalaa dhokate Rabbi gubbatti sii haa baasu siin ja'a. Warri gartee biyya namaa deemuudhaaf qophooytee natiijaa tee si eegu jirtu Rabbi natiijaa tee gubbarra sii haa deebisu. Rabbi waraqaan tee gubbarra sii haa deebitu. Warra waraqaa dhabdee mala dhabdee yaa Rabbi furmaata naa godhi jettee Rabbi hin dandaha. Ummanni sun sammuun ummata sanii harka Khaaliqaa harka jirti. Isin cufaa Rabbiin furmaata isinii haa godhu. Aamiin. Inshallah yeroo biraa bal'innaan walitti deebinaa hammanuma isin dubbifna iidii iida gammachuu ka barakaa ka bal'innaa ka keessa yaadaa muraada guuttattan rabbiin isin cufaa haa taasisu natiijaa sooma keessa rabbiin kadhattan nama amma argu rabbi isin haa taasisu anas isinillee rabbiin warra duraa nu haa taasisu warra sadarkaa duraa keessatti galmaahe rabbi nu haa taasisu deemnu dhabne. Aduun guyyaadhaan nutti dukkanaa'e, lafa arguu dadhabne, waan taanu dhabne, bishaan waan dhuynu dhabne, kaarabaa hin qabnu, dukkana keessa jiraachuu jirra je'aniiti achi boohutti jiran obboleeyyan keenna. Rabbiin furmaata isaanii haa godhu. Yaa Rabbi, ummata Suudaan keessa jiru, yaa Rabbi, dafii furmaata nuu godhi. Yaa Rabbi, furmaata nuu godhi. Ganamaa galgala waraanni akka hamaa deemutti jira jedhan abboo. Hamma hammeenna keessa jiran, ijoolleen lubbuu fi irraa bahanii jiran, garaa kutatanii jiran, yoom duuna je'anii lubbuu isaanii tana bakkaan dhabanii jiran. Yaa Rabbi, furmaata nuu godhiif. Yaa Rabbi, warra Suudaan jirtan aamin ja'a. Rabbi isin haa furu, Rabbi rakkoo san keessaa haa baasu. Yaa Rabbi, warra Suudaan keessa jiru, ijoollee teenna warra ilmoolee hojii rakkatanii akka maletti jiran, isin quban qabdanii, warri miidiyaa quba qabadan laaluu jirtanii, ijoolleen lubbuudhaan bakka dhabanii jiran, haa jaarsaaf jaartii ilmoo baatii 7 wajjin akka maletti warra amrii ta'an, ijoolleen asirratti gadhiisanii nu garsiisuu jiran, ijoollee keenna jechuudha. Yaa Rabbi, hin dandeetta, ammatti dhiyeennatti furmaata nuu fidi. Yaa Rabbi, biyya Suudaan kana, yaa Rabbi, malika nagahaa, malika tokkummaa, yaa Rabbi, nuu fidiif. Warra dandeettii walii argisiisuuf ofii waraana walirratti labsaa jiru kanallee, yaa Rabbi, ilma namaa irraa ayyaama iidii, ayyaana namni gammadee soomana irraa hara galfatuun, nuti waraana bannee qalbii ilma namaa yoo naasisne, Rabbi maal nun jedha jechaa Rabbiin isaan keessa haa kaa'u. Maal nun jedha Rabbi? Ayyaama iidii gammachuudhaan waraana yoo geegessine, Rabbi biratti maal himna? Maaluma yoo Rabbi gartee nu gaafate waan himnu hin qabnu jedhanii, Rabbiin isaan beeksiseetiin lola san kan irraa dhaaban Rabbi haa taasisu. Yaa Rabbi, furmaata fide biyya Suudaan, biyya Filisxiin. Ummata goota, dubartii goota, ijoollee xiqqoolee shabaaba isaanii akka itti isaan gartee diin isaanii jaalatan. Nuti hoo warri alaala jirru du'aa'ii kadhachuufii qabna. Anaaf si hoo maa yoo badhee teennee du'aa'iidhaan yoo bira dhaabbanne hoo? Islaamni du'aa'iidha. Du'aa'iidhaan bira haa dhaabbannu warra Suudaaniif warra Filisxiin kana. Rabbiin kadhadhaa fi Rabbiin faraja, faraja haa fidu. Yaa Rabbi, faraja qariiban dhiyootti dhangala'aa jiran san, yaa Rabbi, uktub fi shahiidii keessatti Rabbiin isaan haa galmeessu. Ummata shahiidee, ummata shahiidee keessatti gammachiisi. Yaa Rabbi, nuu gammachiisi. Nyaata fi jiruu qofa hin yaadin, seenaa galmeessi, waan hawaasaa ta'uu dalagi, waan hawaasaa ta'uu dalagi. Yoo dadhabde afaaniin dubbadhu, as bahiti du'aa'ii godhiif ummata kanaa. Nuu tumsi yaa Rabbi ummata kanaa jedhi du'aa'ii godhiifi. Hammam jiraatta jiruu duniyaa kanarra? Hammamiif lubbuu tana bootan dhabda? Hammamiif cinqamta? Bootan hin dhabin. Lubbuun tun waan Rabbiin isii kallaqe inuma nyaatti. Ameerikaa jiraattelleef rizqii namaa nyaachuu hin dandeessu. Kaanaadaa jiraattelleef rizqii namaa nyaachuu hin dandeessu. Waan Rabbi sii kallaqe inuma nyaatta. Garuu obboleessa keenna achi jira, obboleettii teenna achi jira, yoo qaamallee waliin dhalachuu baate, seenaa gaarii galmeessu Rabbi nu haa taasisu. Mee aamin je'i. Nama gaafa du'u biddeenumaa fi manumaa fi jaartii fi ilmaan isaa qofarraa du'u osoo hin taane, saba isaatiif du'u, nama biyya isaa bilisoomsuudhaaf tattaaffii godhee karaa san keessatti du'u Rabbi nu haa taasisu malee, nama seenaa galmeessee gaafa inni aakiraa deemellee hani yaa Rabbi ebaluu ebaluu san, yaa Rabbi, dafii nuu tumsiif. Yaa Rabbi, cufa bakka rakkoon jiru hunda, rakkoon jiru biyya keenyallee, biyya wallollee, yaa Rabbi, dafii nuu tumsi. Isaan naannessitee daangaa isaanii marsisan, yaa Rabbi, cabsi. Isaan kun waa hin qaban, waraana hin qaban, si qaban, yaa Rabbi, qabani ummata walloo san. Yaa Rabbi, dhiheennatti faraja nuu fidiif. Isaanii marsitee jirtu san, yaa Rabbi, nuti qabeenya isaaniitiif homa hunda isaaniitiin gadi buusi, yaa